قالوا يا بلو سيد ايه وجه بقى شوفون نجرو تك ايه بلد ايه وجه مجان سن انتل سن هدامت سي قالي نكيل نهد اميجرا خلاص اتين قلدون انتو نمني توكو سوما تاني جرا مجتتي تيجتنا يسيرو مداعي ماكا يسي مداعي مجا يوتكو ابو مجاكي كان مجتتي تيجاو نكا سيد ايه وابان كجرون تاتي نكيل نهد امي خلاص نهد امي جارتي مجا سني تاتي كنافو چورونين انتاتو جتشونا amma illee mee xalaaqa sirraa bu'a jee namni gariin nikaa kana hiike ifaa jettu jira mee na hiikin ilaalaa faa je'anii warra walii qufaa jira ni kenni afaan jaarsaatiin si xalaaqe jechuun baanaan ni kenni bu'ee jira obboleessi tiyya yeroo sadi deebi'ee si buuse jennaan sirraa kute namni kenna aadaa mangundummaati baratanii si hiike jedhaa oola yoom gosti si hiite yoom ardaan si hiite haadhaf abbaan isaan dhageenye ni kenni haadhaf abbaa isaa harkan jiru ni kenni gosa harkan jiru ni kenni ka jiru jaarsa harka jira jaarsi xalaaqni afaan jaarsatii bahee jennaan hiikkan argamee jira xalaaqni afaan jaarsatii bahee jennaan hiikkan argamee jira argamee jira hiikkan isaa gosa hin barbaachisu nikaa hiikuudhaaf ardaa hin barbaachisu haadhaf abbaan irratti hirmaatu hin barbaachisu gaafa duraa hirmaa san irratti hirmaachuun barbaachisa malee guyyaa hiikaa dirqamaa mimaatiin isaa dhufuun shaahidni ni kenne shaahida malellee ni bu'a shaahida illee ni bu'a obboleeyyan kiyya shaahida illee ni bu'a shaahida malellee ni bu'a akkasi qabadha yoo si hiike miseenjeraan yoo si hiike waasaabbiin yoo barreeffamaan sagaleedhaan waa yoo si hiike ni kenne ni argama akkanatti bu'a waadha kanaafi adda baafadha akkanatti waan boruu nadaamaa hin deemtan har'aan tana miidiyaa irratti sheekoleen hundi barsiisu jira maashaallaadha carraa bareeda qabda nuti gaafa gartee dur barannu baadiyaa keessa deemnee rakkachaa turre akka malitti gaafa duraan gartee barachuu jirre siigalee nafaqaa dhabnee rakkannee taa'abii meeqan har'aan tana waan nuti gaafa san taa'abii meeqan ganda nama gallee baranne ati miidiyaa irra teettee barachuu jirta miidiyaa irra teessee mana keessee dalagaa tantee dalagataa nyaata o'aa nyaataa firaasha bareedaa irra ciisaa ilmi rabbi halaali faraam adda barachuu jirta warri durii miilan deemee taa'abii meeqa dhaqee sooriyaa irraa biyya makkaa deemee gazaa irraa gaala yaabbatee biyya meeqa deemeti hala haqa halaala fi haraam adda baafataa duran duraan sahaban deemsa ji'a tokkoo deeman haraama falaala adda baafachuuf deemsa baatii takkaa deemanii haraama falaala adda baafataa turan har'aan tana alhamdulillaahi rabbil aalamiin jeeme mee galata rabbii galche daqiiqaa mubaashara keessatti as dubaay kuweetin teetteena hordoftee waan silaa hajamte gaafii argatuufi alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedhi ni'imaa rabbiin namarratti oole kana ni'imaa rabbii namarratti oole kana irratti shukrii rabbii barbaachisa osoo dur taate eennu gaafatta ni rakkatta bar yoo salaanni si dhibe akkasumatti akiraan tee baddii bar eennun gaafatta ni rakkatta har'an tana sakandii takka keessa waan si dhibe yuutuub seentee googil seentee jennaani afaan feeteen ingiliffaan feetee faransaan feetee afaan feeteen oromoon feetee barreeffatteetti hadiisa sahiya argachuu dandeessa lugaa kan keetiin dubbisuu dandeessa kuni dandeettii rabbiin aalamaa badhaasa rabbi nuu kenne alhamdulillaahi summa alhamdulillaahi sagantaa birootiin haga waliin deeminutti wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh isiniin jecha nagaan guyyaa gaarii. Tokko yeroo dulloomu yeroo gartee dubartiin tokko dulloomtu akkanuma duraan siniin jedhe sana hormoon hin gadameessa killee waan caccabuuf innis jaarsi garuu amma tokko dhiirri amma gartee itti dabalamu yookaan itti hidaahamuu danda'uu fi fedhinnaan isaa bahuu gahu tokkotti daangaa hin qabu jechuudha. Amma kanatti daangaa hin qabu ilmoo argachuu danda'a. Ani otoon toraadhaan yeroon jedhu inni. Atoon turaayeen jira yeroo jedhu namni wamma tokko waan hin dandeenye wayiiti dadhabbiin qabaa jechuusaa himachuufi jedhugaadha garuu jedheen jibriiliin qaala rabbuka huwa calayya hayyinu waqad khalaqtuka min qablu maa lam taku shay'a jedheniin jechi kan kee dhugaadha qaala rabbuka bar rabbiin kan kee immoo hin jedha huwa inni gartee siin jedhaa jiru sitti himaa jiru kuni ilmoo argatte siin jedhu kuni aleeyyan irratti hayyinu laafaadha jabaa wahii miti waan kana caaluyyuu argamsiisuu dandeenya waqad khalaqtuka min qablu maa lam taku shay'a ati aboo kanaan durayyuu nama waa tokko hin turre godheen huumee si argamsiise akkamittiin kun natti ulfaata waan tokko amma fakkeenyaaf kuni burcuqqoodha burcuqqoon kun duraan hin jirtu waan irraa huumamtu kana waan ishee irraa huumamu burcuqqoo kana waan fakkaatu bilillee taate qiliwwistu keessaa wanti tokko argamuu dandeessu itti yaadanii argamsiisuutu ulfaatamoo isheedhuma caccabde kana fakkeenyaaf kanaa caccabde hurroofte warshaa galsanii asaa addasanii baasuutu iyyuu kamtu salphata kamtu immoo jabaata
sinii gala yoo nafaan oromoo kan kun sirrii kan ta'u ta'e yoo laaqaa hin qabaate. Fakkeenyaaf rabbiin aan durumayyuu isinii waa tokko hin turre isinii waa tokko hin turre nama kan jedhamu tokko osoo hin jiraatiin nama godheen bishaan dhabama bishaan gartee silaa yoo lafa buute sikeendi tokko gidduutti dhabamuu dandeessu. Mitiin tusseenti siifni hayawaanni xixiqqoo wal saamtee sikeendi tokko gidduutti lafaa dhabamsiisuu dandeessu bishaan gartee namni tokkoon irraa uumame. Sinii galee isa kanayyuu nama godheensin argamsiise deemsa guyyaa 40-60-60 akka kanattiin jijjiirama dheerinaa keessa nama godhee ergansin argamsiise duraan kana uumuun immoo natti laafaadha jedheenii isho. Ergaa akkas jedhee namatuyyuu isheen kun nama abbaa isheetu nama haadha isheetu nama eeyyee ishee dura uummata lakkaa'amee hin dhumne biiliyoona tiriliyoona lakkaa'amantu jiru eenyuun dura isaa fi haadha isaa dura jechuu abbaa jara lamaan dura nama jirutu jira. Isaan kaleessa dhufe. Rabbii yoonan kan jedhee akka buleettiin kun amma kottu gara yesus jettee na waamtu sana yoon kanan deemu ta'e dhageettii kan koo fi ija kan koo haqilii kan koo miidhee jechuudha. Jara kana sadan zallameen dhaqee itti galee jechuudhaan. Hargaa dhageettii kan kootii fi hargaa koo dhageettii kan kootii fi haqilii sammuu waan tokko yaaddee itti gahuu dandeessu miidheen zallameen. Akkasumattiin osoon dhagahu duudee karaa sana qabadhee jechuu sababaan isaa maaliifi namoonni iyyesuusiin dura jiran kan kumaa fi kitilaa kan ambiyoonni cufti kuma dhibba lamaa fi digdami akkasitti lakkaa'amanu. Rasultoonni 100 fi ijoollee maal taatanii waanuma sammuu keessatti nama gartee xiqqoo ishee ulfaatu. Akkana yeroo jennu inni kaleessa dhufee rabbi isatu dachii uumee samii uumee isatu rarraafamee hidhame jettaa deebitee yoo akkas ta'e inni hin hidhame hin tumame hin dhiifame hin caccabe. Yohoodotatu akkas godhee nama ofumaa huumee immoo ofumaa akkas godhuu jira keenya isatu huume jenne miti inni kun rabbi jenne tajjii ofumaa huumee immoo ofumaa immoo isa kana immoo akka inni dhaweeyyamee inni immoo iyyesuus ofumaa huume immoo jara kana ofumaa huumee kahee immoo akkasuma ofumaa immoo akka jarri isa rukutanuu fayyamee haadha isaa immoo isumatu huume immoo. Isuma tuhuumee ka'e irraa dhalate immoo lammaffaa maal kuma deebi'ee immoo haadha isaa immoo ajjeese ijoolle maal dubbistuu waan obeekaan dhiisaa jira kee haadha irraa dhalate huume haadha kana ishee huume ka'e deebi'ee immoo garaatti deebi'ee irraa dhalate deebi'ee ka'e immoo ajjeese inuma iyyuu maal ajjeesu ta'e immoo namni yoo haadha isaa ajjeese immoo bifa kamiin waamama. Qaallittiitiyyuu dubbadhu jennaanii bassootu afaan na jiraa. Silaa waanan dubbadhu nan beekaa silaallee nan dubbadha yaaboo bassootu afaan na jiraa na dhiisaa jette bassoon kun fedhuun darbamti fedhuun laaqamteetti laafifamtee liqimsamti hin dubbadhu jedhuumaaf malee taloon sinii galeeraa lakkii hin dubbadhu na dhiisaa jechuu isheeti malee bassoon sababan taane kanaafu ijoollee keewu na beektu yeroo baay'ee waan akka kanarraa hin dubbadhu buna konkoo maal. Uffata eegana argitanii qullaa kanaan deemti osoo mijayyoon dabbasaadha yaafii jirtu harkatti daayite. Isiin as jedhi jettiin korkaa jettee achiin lafa dhoofte kunoo eegana aduuti bakkuma eegana argitanii feetetti nutti dhufti akka amma jirru kanatti nutti dhufuu dandeetti. Waan jedhe kanarraa. Atatnaa manaa
من قبلة لقد تعلم ها كنا نخوض ونلعب فقالوا لنا قوموا سرا فسافروا فسرنا وما غير الجنائز مركب فساروا بنا سيرا نسيرا إلى دهر واشة وزلماء ما فيها سراج وكوكب دوتي نوتي رفتي دوتي نوتي رفتي على نوتي قفلا قبنون نوتي رفتي على نوتي تبنون نوتي رفتي على نوتي حرام كيسا قنقلا نوتي رفتي قابا نوتي رفتي أمونون جدا ديما ميجا نايزا كانا نريفا دانون جاني عريفة تنينون ديماني حالا يابي ما نتريفني حالا ما تورسا إكلا ما نتريفنين حالا ما تورسا إكلا في مكينة قمنو ما نتريفنين حالا يابي انتاكا نوالين ديمنين مال مالي جنان سيري سمالي عريفة دا ديما جاني ني غرام ديما جراني جنان كينو غرا غندا ودومي تي غندي كنو دومي دا والله غندي كنو دومي ميلالا أمتك أمتو مكان ميلالا مدا دام ني رتباتي بچاني رتبا هي كانچيني رتيمو فيمو فيمو مو في كانچينو دا گيكينو كانچين اكغافا ولا بسمارا وليت داني سمبوتو تيبوتو تيبوتو تيمو تي مرتير اگر اگر لالا مو ني مرتير راچا بيتي ني مودو گرا گندا ودوميتي گندا امل اول جنني ابوتيني ادو ارگون انجيرنو تي ادو ارگين كينو ادو جيرا جري ارگون انجيرو گرا گندا مو ارجي ارگون انجيرو روبا چاما ادام بيكون انجيرو gaafa tokkoon irra dhufu. Kana hin beektaniin nama udumee jechaan bakka namni eegana itti muuka'u jecha. Nama baay'ee as keessa jira udumee kana jechaa fiiritti deema fufaa itti. Meeshee garabbi muhaara. Meeshee garabbi muhaara. Meerabbi muhaara. Amin. Meerabbi muhaara. Meerabbi muhaara. Meeshee sanii ka hiika sheerii sun. الله وبركاته يا نجر انا يا استاذ كم سنك وما فياك انا قبدني كم جبت عندي كيسنو ما شاء الله.